أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تفسير سورة الأحزاب آية 31ffaa irraa guyyaan har'aa guyyaa 14ffaa jiinillee afuraffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromootti darsii deemtu dhiyaadhaa jenna warra Rabbi isin laaffisinaa. ومن يقنت ومن يقنت inni qaalii godhe isin qaalii goote jechuudha. ومن يقنت qaalii goote منكن isin irraa namni qaalii godhe namni rabbii kana tole jedhe qaalii rabbii jala butame لله ورسوله namni rabbiif rasuula qaalii godhe jedhe rabbiif rasuula qaalii godhe isin irraa وتعمل صالحا waan gaarii ka dalage jedhe صالحا وتعمل صالحا yoo warri gaarii dalage jedhe isin irraa rabbii fi rasuula illee tole qaalii godhe نؤتها nu'tihaa isii kennina jedha rabbiin. نؤتها أجرها nu'tihaa ni kenninaa fi ajrahaa mindaa isii ni kennina. مرتين marraa lama taraa lama kenninaa fi akkuma azaabni illee dachaa si irra ta'e mindaallee dachaa lama argattani. وأعتدنا لها وأعتدنا لها isiif ni qopheessine jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. وأعتدنا لها isiif ni qopheessine jaa Rabbiin. رزقا كريما Rizqii gaarii qopheessineef jechuun jannata qopheessineef jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala rizqan kariima. Jannata rizqiin gaariin jannata wanni jannata ga'een jiru. Baay'ee naam. يا نساء النبي يا نساء النبي يا دبرتوت نبي جا رب يا نساء النبي لستن إسنين تاني بر إسنين تاني جان لستن إسنين تاني كأحد من النساء أكا دبرتوت تاوانيتي متي إسن بيكا جان دبرتي رسولا كبجاكم akka dubartoota kaawwanii hin taane jaan rabbiin isin akka dubartoota taawwaniitii miti. In ittaqaytunna yoo rabbi sodaattan in ittaqaytunna yoo rabbi sodaattan isin dubartiin nabiyyi falaa takhdacna bilqawli sagalee teessa yoo waa jette gad hin jedhinaa jedhe maal jennaan dhalaantu yoo si harkisuuf taatu sagalee malaafiftee si dubbatte onneen tanteellee achi bujjisi jette sagalee teessan gad hin qabinaa noormaaluma dubbadha malee dhiira yoo harkisuuf taatu dhala maal jette siin jette akka adurree wanna waa arge yoo siin jette qalbiin tee akkam taate jennaan qalbiin tantee achi wayna jaalatte onneen dhiiraa tun beeta dhaataa oolti dhalaanillee warri qaraata argitanii gaqqabatte waalaikum assalaam akka jettanii dhiiran cinqinaa. Kanaafuu yoo rabbi sodaattan sagalee teessan gadi qabdanii jettanii nama qonna godhinaa jeen. Dhalaan maal warra asiin dura maal taati jedhan yoo namni salaama qaba gaafatu huccuu warra salaam jettiin kun nama maal jee rifatee inni irraa si qaba. Sagalee fokkistee bareechistanii laaffiftanii gadi waame isa dhiirri bee jabammaa isin argitu kun dhalaan bee akka kubbaatti taphattiini. Hijaabuma marattee ta'e jaldeessa fakkaattu yoo siin jette ati argitu. Naam. فيطمع الذي إلى ربي ونجي فيطمع ni kajeelaa jedhe الذي laal kajeellaa dhiiraa tanan beeka. Dhalaan ajaa'iba uumamaa akka dhiira kanatti taphattu beetti beeku. الذي في قلبه مرض Ka qalbii isaa keessa dhukkubni jiru ni kajeelaa jedhe. Uduu takkatti mazinaatti dalagee. Dhukkuba keessa jiraame hatta munaafiqni dhalaa dubartoota rasuulaatu ni kajeela jechuudha. Warri dhukkubni qalbii isaanii keessa jiru ni kajeelaa sagalee gadi hin qabina. Sagalee tanattu dhiira dhukkee irraa kaasaa beeku. Beewwanni gubbaa qilleensa irraa gadi buufatuu fi uf dhossitee tiktookii afoo dhuftee akka taate isiin nadhi dammaa seeyaa gaaf gabbuusu qaajjibbuu mara gabbuusa jechuudha. Sagalee gadi hin laaffisinaa. In kajeelaa jedhe namni dhukkubni isa keessa jiru. وقلن وقلن jedha. قولا معروفا. Jechuma bee yoo assalaamu alaikum isin jedhe waalaikum salaam. Maali sii godhe hin lolti muntaatti namni gariin akkana jedhu namaa lolti ka jedhan hin jiranii. Gariin si harkifti garii ofirraa si dhiibdi. Dhalaa jechuun ta ofirraa nama dhiibde jechuun salaama illee itti karaa. Naam. وقلن قولا معروفا معروفا. Jechuma beekamaa ta'e dubbadhaa jedhe. Fakkeenya atammoo walaloo baasuuf taate muuziqaa baasuuf taate qooqa kan kee cirri yoo quraana qara'uuf taate balleessitaa qaraatu mudhaasitee qaraatu tolchitee waan teete oliin tolchitee qaraatu dhalaanillee tottolchitee sagalee ofii kan si harkisuuf beeku isaan waa dubbatuun ni sodaatanii akshinii isaanii hoo ajaa'ibatti tolchan. Naam. وقرن في بيوتكن. Silaa dhalaa islaamaa akkana waqarna taa'aa jedhe rabbiin fi buyuutikunna manneen keessan taa'a. Dhalaan gabbaabee nama afoo deddeemtu shittoo dibattee namu azaagu yoo mana teette eessa argan silaa dhalaa jechuun ta mana teettu beektu taa'aa jedhee rabbi waqarna fi buyuutikunna manneen keessan taa'aa jedhe. ولا تبرجن. Gad hin bayinaa dirreen bayinaa jedhee rabbiin walaa tabarrajna dirreen bayinaa silaa warri sheekotaallee magaalaa keessa oofuu miti manuma taa'uu qabdi dubartiin isaanii. تبرج الجاهلية. تبرج الجاهلية dirree bahinsa akka warra jaahilaa beeki kaa duuba kana waa guurattee dhiiruu afu akka ta'aa oolti illaa nama kamtu gaarii jala seenuu ga'e dumasiidha. Jaahila jechuun ka dirree bahee dhiiraaf achi bahu shari'aanu maal yoo dhalaan takka fuula isin dhufte gara haa gortu jedha gara dallawaa haa gortu ya jarri akkasi ta durii akkas nama qaanfatte ta ammaa irraa goruu iyyuu dadhabne yoo harbumarrii qataa bira kunne malee. Naam. تبرج الجاهلية الأولى. Akka dirree bahinsa warra wallaala warra duraa jedhe warri duraa dirree bahee nama afoo deddeema jechuudha. Mana tattaa'a jedhe rabbi. Amma isituu nama qallabaa miree kun Araba fateettee Ameerikaa fateettee dhiira bitataatti jechuu beeku. Akkuma nama haraashii ciisu bitateetti. Tasiin bitatuun takkaanii tolaa fi yoo sangaa tokko magaalaa bitanii yookiin ni qotan yookiin maal ta'a? Ni ciisa. Tabee gabaa bitan akkasumaan magaalaa bituu miti isii mana keessaa bituu wayya isaaf isiillee. Naam haya. وأقمنا الصلاة. Manuma keessanii وأقمنا الصلاة salaata dhaabaa. Salaata dhaabaa yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Salaata dhaabaa. وآتينا الزكاة. Laal dhalaan illee zakaa ni baas. Zakaa baafadhaa taajira taate jennaan achumaa baafte isiin fa horii gadi hin baastuumi. Taajira taate jechuu akka kan kee waa balleessaa ooltu. وأطعنا الله ورسوله. Rabbii rasuula tole jedha. Silaa dhiiruma beektanii kadiida beellee waa carraaqee waa dalagee galu. Waa baadhatee waan fedhe ta'ee isa ka waa gurguru baadhatee isiin silaa manuma ta'uun marti isaan qaruuraa beektanii. Qaruuraa nama diida keessa darbaa oofanii hin oofan naam. إنما يريد الله. Bar Allahan kan fedhu jedha Rabbiin innamaa yuriidu Allah Allahan kan fedhu. ليذهب عنكم الرجس. Waan fokkataa isin irraa deemsisuu fedhaa jedha. Najisa isin irraa deemsisuu fedhaa jedha. Dhalaa yoo gadi baate kun ebalu waliin jirtu akkana taate saahiba qabdi zinaa dalagde wa jedhanii yoo isiin manaa gadi hin baane ta ebalu mana isiin manaa gadi hin baatu jedhan. In faarsan malee yoo isiin gaggabba'aa deemtoo garimatu itti dhufee maal jedhan bareedduufa jedhan isiin quban qabdu eeguun waliin deemaara dhalaa kana giddimaan dubbisanii beeku. Dirqamumaan. Kanaafuu najisa isin irraa deemsisuu fedhaa jedhe Rabbi yoo mana tattaan eentu arga sila. أهل البيت. Yaa warra manaa jedhe Rabbiin dubartoota rasuulaatti ba'an. Silaa dhalaa manuma teetteetuma ilmaan sii guddisti. Ati xaartee baadhataa ati galtaaf manuma keessatti gibbima itti ijaarii achuma guddisi akka gadi hin baane yoo Rabbi sii laaffise. ويطهركم. Isin qulqulleessuu fedhaa jedhe. Dhalaan qulqulluu miti beektaa, olii gad deddeemtu. Qulqullinni isii qalla wana dara. Maal jennaan, osoo si waa balleessuu hin taane kama biraatu kun lixa deemeenimi akkas godheemi. تطهيرا. Qulqulleessiisa, isin qulqulleessuu fedhaa jedhe Rabbiin. Silaa dhalaan manuma teessee achi nagaa baate. Garima yoo itti dhufee utuma isin karaa deemtu isimaan niqaaba akkana gootu irraa ol mulqee akkana laale. Way kan beekne maal jedhe? Qara wal barsiisaniira hin jaami. Naam. Kanaafuu mana tattaa'a. واذكرن. واذكرن, yaadadhaa jedha Rabbiin. واذكرن, yaa dubartoota nabiyyi yaadadhaa. ما يتلى في بيوتكن. Waan qara'amu manneen keessanitti laal. Dhalaan sila waan mana isaanii keessa qara'amu yaadatuu qaba. Waan manneen keessanii qara'amu yaadadhaa, dubartoota rasuulaa jedhe Rabbiin. Isaan gorsaa rabe. Waan manneen keessanii qara'amu. من آيات الله. Qur'aana Rabbii, waan rasuula irra gadi bu'aa mire nadhiin kun. Qur'aana Rabbii ka mana keessanii qara'amu. Way rasuulima irra bu'ee ka'eeti ummata dhaqqabaami. Waan mana keessanii qara'ullee yaadadhaa. والحكمة. والحكمة jechuun والسنة, hadiisallee yaadadhaa jedhu. Akkasii yaadatuu qaban malee mana isaanii keessaan jira olii gadi baatanii deddeeminaa. إن الله. إن الله, الله جل سبحانه وتعالى, إن الله, الله كان لطيفا خبيرا. كان لطيفا, rifataa ta'e jechuun mu'mintoota, خبيرا, beekaa ta'e jee waa hundaa laafa laafisa, ni laafa jechuun mu'mintoota gabroottan isaatiif ni laafa. Ee, tamanaa fuudhaa dhugamaa mire silaa akka itti fuudhan dhalaa tamanatta akka dur saree boolla keessa guddisan. Intala manaa naa barbaadaa ammoo Ameerikaa irraa intala diida keessa deemtu. Namni nu atummaanuu durriyyemmaan kun illee ka dhalaa taan irraa koree taane bu'ee akka korbeessa hoolaa re'ee mara hobobsaa oolee hobobsaa oolee gaafa mana ijaarrachuuf ta'e tamiin barbaada. Tamanaa barbaada. إن Isin dandeetti dhiira manaa naa المسلمين. barbaada jechuu dandeetti qaanfatte waan fixu jidaa jara jala yoo hobbaafatte dhiira manaa naa barbaada jetti way. Isii beektanii takkatti qubeen isii irraa kutee jennaan gaafa dura gizee akkana jirtu wayyaa qabdi beektanii gaaf gubbaa gaggara gale nagaatti. Kanaafuu silaa isiin garmadiin hirkattee orma uf gadhiisuu dhabu mana ofii teesse. Maal jennaan, yoo isitti illee kolfine obboleetti teenna fa'aa beek. Ilmoo nuti dhalle fa'aa beek. Akkuma haadha teennaa fa'aa beek. Isiin ammoo gizee duraan harmi isii akka عربا أترابا, urubaa beektan, عربا أترابا. Gizee isiin waa haga harmi reebba addunyaa irra wal fixxee eessuma isii arganna jedhanii gaaf harmi gubbaa gaggara gale achuun laalan. Biraa qotan silaa isiin kana beekatteeti irrumaa fagaattee mana deebi'uu qabdi. Isiin qaali. Akkuma gabbara Arsiin mallaqa guddaa fudhataaru yoo dhabde qaali kopheen inuma jalaadhuma isii san gaafatuuf yoo isiin diida babbaate hoo tun dhukkuba biraatu nu galitti yaanii baqatan. Silaa dhalaan manuma teessee osoo aqlii qabaatte. Amma waan miidhuuf taan se'anii bee ol darban. Rasuulli maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? Taheedii qabduu fi aatiqaan illee ni baatin jenne guyyaa iidaa. Waalaikum assalaam. Bilistitti jechuun bilistitti ol deebiti beek. Tawaa hunda irraa bilisa taate heeruma geette maal taate jennaan golat deebiti. Ta ammaa harma baastee jennaan gad darbanii gadi baay'ee waa gannuu guur. Mallaqa fedhanii. Laalee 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 wanni ijji itti guddatte faayidaa hin qabdu beek. Gaaf kaayyoo si bira geesse ni iyyiti. Ijji tuu waraan ebaluun na nyaate qarmaaf afoo deeme. Naam. إن المسلمين. إن المسلمين, مسلمتون يا رب سبحانه وتعالى, مسلمتون dhiiraa. والمسلمات. Muslimtittiin dhalaallee jaa Rabbiin. مسلمين way مسلمات. والمؤمنين. Muumintichi dhiiraatii fi والمؤمنات. Muumintittiin dhalaa ila wal biraa kafan ilaal qindii deeman. والقانتين. والقانتين ور ربي قالي قد خديرة والقانتات. والقانتات سين قال ربي قد. والصادقين. والصادقين إني إيمان ساكي سدقا دبت صديق. والصادقات. إسي لقا دبت يجو إيمان ساكي سد. والصابرين. إسانوان أبسن جد وان إسان تكير أبسني إبادة ربي الرا أبسني وحرام الرا أبسني. والصابرات. إسي اللي أبسطو تاتي يجو إسي اللي تكديرات تجرابي إسي اللي تأبسطو تات. والخاشعين. والخاشعين إسان ربي صداتو يجو. والخاشعات. والخاشعات. إسي اللي تربي صداتو. والمتصدقين. إسا صدقة يجو هدو. والمتصدقين كصدقة اتقوا النار ولو بشق تمرة. إسا هدو صدقة يجو. نعم. والمتصدقات. إسي هدو صدقة إسي اللي تهدو صدقة يا رب. والصائمين. إسا هدو صومنو. والصائمين. والصائمات. إسي هدو صومنتو. والحافظين. والحافظين إسانو وان تفتن جيتشو مال تفتن. فروجهم. قاموان سالا إساني كيا جداني أكا فدانين قدن وان هم تور ربوسن لا ورّا تفتن جيتشون أتي وامرا كيسا كيتة جنا أچي بوتين سيچين انتقافي قافي بيتا بولا كيسا هو ميلا كاكاد انت مالي وتو سيورانا hin murama. Kanaafuu rabbiin dhukkubni hundinuu rabbi dhukkuban buusu dawaa buusu malee dawaa isaa walaa taqarrabu zinaa jedhe HIV ammoo dawaa qaba ittiin hin dalagin ayyuu jedhe ittiin hin dhiyaatin ayyuu jedhe. Kanaafuu yoo qaama saalaa isaan hin tiffanne namni qaama saalaa isaan tiffanne dhukkubni achiin dhufu waan salphaa miti beeki. Dhukkubas dhiyaatuu miti gaaf namummaa keessaa baatan jedhe. Warra qaama saalaa isaanii tiffatanii jedhe. Yoo beelladaa tokko yoo tiksuu dhabde maaltu nyaata? Waraabessi nyaata, leenci nyaata, mee intana baasii gadhiisi bosona keessa. Inti sinee badde halaakamte bee mallaqa kan kee utuu sirka rabbuuti. Ati waan kan kee yoo tiksuu dhabde halaakamte. Furuujahum qaamawwan saalaa isaanii warra tiksuu jaa rabbi. Tiksuu qabda waan kan kee. Horii salphaa ofirraan qabdu. والحافظات. Isii tiksituu taatee jedhe. Yoo ati ofirra dagattee dirree rabbi si qaabsisaara jechuudha. Tissii bakkaan gahe beellada tokko yoo tissan galgala tissanii moonaa ofiitti galchan. Ati gadhiistee jennaani halaaka guddoo irra buuta jechuudha. Naam. والذاكرين الله كثيرا. والذاكرين إسانوان هدو ربي كان فارسني جد كثيرا. ربي ذكرني. والذاكرات. إسي هدو ربي إسي فارسي إسانوان هدو ربي إسي فارسني. أعد الله لهم. أعد الله لهم الله نساني قبيس جرا وركنا للببار إيس الركاسة إن المسلمين الركاسة حق آية كنا وند إيرا كنا قرأ وانت نكيس قلنا أدب عجائبا ورب مال قبيس وركنا مغفرة أرارم ساني قبيس جرا وأجرا عظيما من دا قد إساني قبيس جروني جنة عجائبا أرجتن وأولاغا أم ربي سنجي كنا قوتن نتجنة. Maal jalqaba maal jedhe? Innal muslimummaa ta'uu qabda dura. Dhumarra maal inni hobbaase? والذاكرين الله كثيرا. Eega waan hunda dhuma irratti Rabbi ka faarsa jedhe hedduu. Gorsa sii haa ta'u qaraatii callaa miti. Naam. وما كان لمؤمن. وما كان واهن تان لمؤمن كبربا واهن بربادمو جي مؤمنات مؤمن تچا واهن بربادمو هم بربادمو جا ربين واهن تان جچو هم بربادمو مؤمنا ايغا مؤمن دبته غما ولا مؤمنتين ولا مؤمنة. اسي مؤمن تتي دلات اللي بربادمو جي دبرتي دلا هم بربادمو سيلي. إذا قضى الله. يو ربي مرتي تكا غودي ربي ني مرتيسا يو ربي مرتي تكا غودي ورسوله. إرغان إسان لا يو مرتي غودي قرآن حديث جچو أما كنو برجو يو سر ربي رسول جچو ربي قرآن تبوسي حديث رسوله يو سن أم هو قرآن حديث. نعم. أمرا. مرتي تك يو أجاجة تك ربي مرتي أكن جاي مرتي قده. أن يكون لهم الخيارة. إساني فنتاني في لنان كآكن نونتاني قرنا قرنان هنجرتو جي إنو مؤمنان برباجز مرتي ربي دركما فنيا قرقرين فراتو كاو دركما مالي نرقامي مرتي ربي رسولي مرتي سفنيا قرقرين من أمرهم. أمري إساني الرا حال إساني الرا حال برافلتون قبن ونني مسألة جاني وان حديث في القرآن كيس وان جرور را قرت مسألة جتي مفسدان في حديث في القرآن كيس جرا أشمد أبد. ومن يعص الله. نمني الله هادي ده. ومن يعص الله نمني الله هادي ده. ورسوله. إرجع إسالة نمني دي ده. فقد ضل ضلالا مبينا. فقد ضل دغا جلت ضلالا جلين مبينا افبيات اتي القران ما حديث لما انت دي جنان قرار ربا جتنا مرتي ربي نمني. نعم. وإذ تقول. اذكر يا محمد وإذ تقول يا روجت كيست اذكر ما دبن ما يادن اذكر يادن وإذ تقول يا روجت يادن ما للذي ما يادت للذي إسا رسول من وان إنجي ما يادت دبي سنجدين أنعم الله عليه. كربي إسا ربي رتك أنا إسان زيد ابن حارثة إيه قربا ربي رك أنا إسان مال قرون رك أنا ربيني إسلام ما كنون رك أنا زيد ابن حارثة ما قربا ربي رك أنا إسان إن لي جزء تجد سمي يادت جدين وأنعمت عليه. كأتي رت اللي كان نيتجتشو كان نيتجتشو رسول الله مال قدر دور بيته جاهل ما كيس بليسومس بليسومسون تولت أولو رب الله إسلام ما كنون تولت أولو كأني فات اللي تولت أولو سمي دبي سيادات جين أذكر يادات. أمسك عليك. والأبد زيدي في زينبا والأبد قبض يروج تسمي يادات جين قبض جارتي تنتي إذا ما جارتوي نما ولا به ما جت الدبا جت مو قبض جتني عائشة سوار رسولي ني آية كرسو تأسلا آية تنت نصاجت رسولي وآية ربي نصو دبي جبدو جي ربي مي وانسا يادت دبت جي يادت جي. أمسك. قبض وجري وتبت جنان جري لچو جرى عجائباتي ربي صحابة ما قرآن كيسا كدبته إن زيدي كان مالك بران دبني بيك أبو بكر إن اللي مال جد صديق أجد مالي مكان نوم مكان أجيل ما ربي سمي تربة كيسا. أمسك عليك. وفي الرقبة جارتي تنتيرو جتون كيسا. زوجك. جارتي تي. واتق الله. يرو ربي صدات وقبض جتون سن كيسة اللي ما يعدد. وتخفي في نفسك. لا المي. وتخفي كدست في نفسك لبوتي كيسة. عائشة دبي سلالا جت ربي برا وان بين أسو رسولي وسوان أسو تي آياتنا ندوسا. كلبوتي كيسة دستو جدين ما دس رسولي. يو إني كد إيسني فورا. Silaa dubbiin tun jabduumi. Yoo inni gadhiise ammoo ni fuudhaa jedha. Ka dhossitu jedhe qalbii tee keessatti. ما الله مبديه. Waan Allahaan mul'isu. Waan Allahaan mul'isu ati dhossitaa. Mee oduu waan garaa keessa yaanu Rabbi gadi nu baase akkam taana dhiiroonni. Rabbi nu sattareera. وتخشى الناس. Ka nama sodaattu silaa munaafiqaa fi yahuudan o'oo in jaartii ilma isaa fuudhee jedhan. Maal jennaan duraan Zeedii Muhammad jedhanii miree jaartii ilma isaa fuudhee jechuu kan namni akkasiin jedhu sodaattu jedhu. Yoo inni gatii kee yoo inni Zeenabaa fuudhe jaarti intala ilma isaa fuudhe jedhani dura Zeedii Muhammad jedhanii beekaa. Ka nama sodaattuu jedhe. والله أحق. Allahatu irra haqaa jedheen Rabbiin. Inna Allaha laa yastahi min alhaq. Rabbi haqani dhudhoosa malee waan takka. Rabbitu irra haqa qabaa jedhe sodaatutti. أن تخشاه. Ati isa sodaatutti. Wanni nama sodaattuun maali? Waan halaalaa tokko nama sodaatte illee dhiisin dalagi. Yoo waan gariin miidhaa guddoo sirra geessu taate malee. فلما قضى زيد. Yoo Zeedi raawwate jedheen amma kunoo Rabbiin. Yoo Zeedi irraa fixate. Yoo Zeedi irraa fixate. منها. Zeenabaa irraa minhaa jaartii isaa irraa itti gad dhodhoose jechuu Rabbuun. Naam. وطرا. Hajaa isaa yoo irraa fixate nikaa yoo hajaa isaa irraa fixate zawwajnaakahaa jedheen Rabbiin. زوجناكها. Sanii torba Zeenabaan saniin dhaadattee jiran. Aayishaan maaliin dhaadatte? Dubrumma. Isiin ammoo Rabbi samii torba ajaa'iba jara lamaan kana ka garee uumee walitti taphatu jechuudha. Gugurdaan lamaan ka. Ana samii torba ana hidhanii jetti. Tuuwa ammoo garuma waa qalbii gara jalaa goggorti. Beektaa gugurdaa lamaan tokko yoo gara tokko aktiivistiin gugurdaan kan maqaan kuunillee kana jala gorti. Kuunillee kana jala gorti. Isii jarri lamaan kanaa walitti dhaadatti garee Aayishaatiif garee Zeenabaattu jira jechuudha. Naam. زوجناكها. Sitti heerumsiifne jedhe Rabbiin. Sadarkaa isiiti jechuudha sadarkaa isiin qabdu kan Rabbiin samii torbaan kaa godhu. Osoo namni aalimni nuni kan ebalu beenu hidhe jedhanii Rabbi ammoo samii torba zawwajnaakahaa jedheen sitti heerumsiifne jedhe. لكي لا يكون. Akka hin taaneef si heerumsiifne jedhe. لكي لا يكون. لكي لا يكون akka hin taaneef. Maal jennaan namni ilmaa fuudhe maali fuudhe Rabbi akkasii halaala taateef inni beekaa mire ilma isaatu hin taane inni. Naam. على المؤمنين. Muumintoota irratti akka hin taaneef. حرج. Harajuun jechuun diliin hin jirtu jechuun rakkinni dhiphinni hin jiru. Maal jennaan ati ilmoo ati ofii guddifatte ta'a ilma dugda kan keerraa baa'ee hin taane fuudhuu dandeetta jechuudha. Ilmoo namni sun fuudheeti erga diige. في أزواج أدعيائهم. في أزواج أدعيائهم ilmaan ofii yaaman ilmaan isaanii hin taane Zeedii eenyu jedhaa turan duraanii Zeedii Muhammad jedhan. Ilmaan isaa ofii yaaman fuudhuu keessatti diliin hin jirtu. في أزواج. Dubartoota keessatti. أدعيائهم. Ka isaan ofii yaaman. Ofii yaamaniif ilmoon ta'u. إذا قضوا منهن. Yoo isaan irraa fixatan. وطرا. Hajaa dhimma isaanii ni kaa'u irraa fixatanii fuudhuu keessan rakkoon hin jiruu jedhe. وكان أمر الله. وكان أمر الله أمرنا الله مرتنا الله. مفعولا. دلقا ما تأجي وارني ربي مرتسين هف. خناف زيد زوجناك حاجة ربي كنو دبرتي صدركا قبض سامي تربة كيسا دبر. إيه؟ إيه؟ Kanama anu akkamii fakkeenyaaf abbeeraa fa'aa jira.